Abii Jahali duuba. Har'aa kun ajaa'ibaati duuba. Sayaatiikum Ikrimatu mu'minan. Nabiin gaaf tokko iyyan Ikrimaan amanee dhufuu jiraata. Muhaajiran hijiraa baheeti. Falaa tasubbuu abaahu abbaa isaan arrabsinaadha. Ajajan nabiin abbaan isaa waa seenaan hin faarsisuu mi ijaarsa. Kanaafuu mucaan san yoggaa dhufe abbaa isaan arrabsinaadha. Fa inna sabba almayyit nama du'e arrabsuun yu'zi alhayya nama jiru cinqii godha. Nama cinqoo nama jiru azaa godha. Walaa yablughu almayyita ka du'etti hin gahu jaa arrabni duuba. Eha arrabni Abi Jahl duruu du'e biyyee ta'e khalaas arrabsaa oolanis arrabni isa bira hin dhaqu. Laakiin ilmaan isaa ka jiruu fi aana numa rifachiisa. Akkamitti duuba nama keenya akka geettanii du'ee dabre fuula rabbii jira. Jaanii waan nama arsaka waan nama fiduuf mucaan san yoggaa dhufe abbaa isaan tuqinaa dubbiinii jee jan nabiin duuba muhaajir jee yaamee jan. Marhaban birraakibil muhaajir nabiin yoggaa dhufe ka jeen jan duuba. Birraakibil muhaajir namticha yaabbatee deemu ka hijiraa bahe marhaban baga nagaan dhufte jeen nabiin Ikrimaan yoggaa dhufe dubbisee jan. Mee Ikrimaan kun nama akkamii akka nabii yoggaa inni dhufu sallallahu alaihi wasallam akkana qoma bal'oodhaan dubbisu kun yaa dhiiroo wama inni fakkaatu mee numa laaltan jiruu isaa duuba. Kaana fi awaakhiri al-ciqdi thaalith min umrihi toora amata 40 jira umrii isarraa. Al-ciqdu thaalith ciqdi jechuun amata 10 ciqdii takka janiin. Amma inni amata 30 ol jira duuba. Kaan aakhira ama 30ti. Min umrihi yawma sada'a nabiyyu rahma guyyaa nabiin keenya da'awaa Makka keessa dhoose san umriin isaa aakhira ama 30 gama boodaa jira duuba namni kun. Bida'wati al-hudaa wal haqqi yaamina qaceelloo kana yeroo nabiin Makka keessatti ummata irra dhoose san Ikrimaa gurbaan jedhan kun amata 30 isaa xumurarra jira duuba. وكان من أكرم قريش حسبا نما قريش خيسا شني جبدو تري وأكثرهم مالا نما مسقبين يقبو تري وأعزهم نسبا والرغرتي لم ينسى جبدو تري وكان جديرا به أن يسلم سلا أسلموت إسلاموت إسرى ملا تري وورا إيجما كما أسلم نزراؤه أقوم فكاتا ساتو إسلاموي من أمثال سعد بن أبي وقاص فان موسى بن عمير فان وغيرهما سلا كجرين كن إسلاموي إن اللين إسلاموي إسلام ما ملكاوتو إسرى إيجما تري من أبناء البيوتات المرموقة جولي منين ججبا مكة خيسا جولين أما لقونتون جولين من ورين ثاني سوريسا أقوم سلا إسلاموي تخنت عكرمة لين سلا إسلامو تري لولا أبوه أبان ساجراتو باته يجدوا أبان سا خنما بروتو أمنتي دوركو إلمو سا إتري سجني وني خجلوان جريف أبان سا غفوت تي جلقب دراسا إيمان إسا هونغيسي جدوبا فمن يكون هذا الأب يا ترى أين أبا خاني بيتا أبا متاخراني بيتا إنه جبار مكة الأكبر نمتك جلتا مكة قد وزعيم الشرك سوريس شركي دا خدرا وصاحب النكال أبا عذابا الذي امتحن الله خربي مكره ببطشه قبين سسات إيمان مؤمن توتا فثبتوا خدرا أبتني ثبتا دوبا خربين إيمان مؤمن توتا إسان فتنا قل دوبا سني بر واختبر بكيده خربين دوبا فتنا قل شر أو ملسات صدق الموقنين رغمت إيمان ور إيمان قبو رغاته ثاني فصدقوا خدغا دبة إيمان خيرتي إنه أبو جهل وكفى أبا جهل في أنكم كنوسي غاجي أبو جهل قررة بوماني وانني تيبيتا أبا مجا خناسون أبان أبو جهل أبا مجا إكرماداخون أبو جهل يجدوبا سببا أبا إسا خنا مجان إيمانا من الكاود أبي يجدوبا غافة درا إسلام ما نفسن هذا أبوه خني أباسات أما هو إني فعكرمة بن أبي جهل المخزومي عكرمة أبا جهل جنين أحد صناديد قريش حكومة توتي قريش المعدودين ورقبا لكهم سوري قريش خيسا ور لكهم الرا توكو وأبرز فرسانها المرموقين كماندو في قريش لكهم دوبا ور فرد يا بيبيخو ججبا يروسني. Warra fardaan lola beeku keessaa lakkaawamaa jedhan Ikrimaa binu Abi Jahal ka amma haasawa isaa harkaa qabnu kana baana. Wajada Ikrimatu bnu Abi Jahal, Ikrimaan ni arge jedhan, nafsahu lubbuusaa madfuu'an ka dirqamu uf arge, bixukmi zacaamati abiihi, waan abbaan isaa olaantummaa qabuuf jecha, ilaa munaawa'ati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, nabi jibbuudhaaf ka dirqamu uf argee jedhan duuba. Waan olaantummaan Makkaa ta abbaa isaa taateef, waan abbaan isaa nabi Muhammad jibbuuf, dirqama katti taatu arge. Nabi jibbuun jee dirqamatee haa waan abbaan isaa jibbe jibbuu qaba duuba. Kana nabi xilaatonfatuun waan isa dhiibu jiraa jaa. Ikrimaa kana akka nabi xilaatonfatu waan duubaa dhiibu jira. Maali suni? Olaantummaa abbaa isaati duuba. فعاد الرسول صلى الله عليه وسلم، نبي كenya xilaata godhate jedhan، أشد العداء، xilaatummaa jabdu، وآذى أصحابه، أصحاب نبيتis hiraara agarsiise، أفدح الإيذاء، irra jabaa azaa godhe insaa sahaabaa azaa godhe، وسب على الإسلام، نروبس إسلاما في مسلم تدرسيس، من النكال، عذاب، ما قرت به عين أبيه، waan ija abbaa isaa gammachiise jedhuba. Fayyaada ilma kiyya, waan abbaan jee jaarsi itti gammade mucaan kun islaamaa fi muslimtoota irrattis dalagee. Ikrimaan kun kanuma nabiin guyyaa inni dhufe "مرحبا بالراكب المجاهد" jedha duba. Islaamummaan hijaan qabu duraan hin siime duba. Namni rabbii deemu hijaan qabu kana wakalaame sadabre galaanni haa kutu waan jiruutu jira duuba. Sahaabaa azaa godhe, nabi azaa godhe, nabi xilaatoonfate, qub tokko dhaabe waan islaama jedhani, abbaan isalleen itti gammade jedhan duuba. ولما قاد أبوه معركة الشرك، guyyaa abbaan isaa hooggane lola shirkii san ka Badrii san، يوم بدر، وأقسم باللات والعزى، لات في عزى خخت أبو جهل، ألا يعود إلى مكة أبدا، بي مكة قالوا، إلا إذا هزم محمد، yooni Muhammad guyte tokko tokkotti isaa fi sahabaa gaara kana keessa ari'e malee ani Makkatti galuun jiru jee. باللات والعزى jee hadiyan kakurraa olaantu Qureeshii asii achitti nafi خلاص وبالله وتالله كجان سنگرتي خاصي kun akkanumaan jaa'u bara waan hin beeku hanga Abu Jahl gaafa sallaat beeku osoo beekee nafni keenya kun amma sila kakurraa achi aan tokkati Abu Jahl duuba numan hin galle Makkatti hanga Muhammadii fi sahabaa gooroo sana tokko tokkotti adda baasuu jee. نزل ببدر، qubate، وأقام عليها ثلاثا، guyyaa 3 bule naannoo san. ينحر الجزور، gaalleen ni qaqqala، ويشرب الخمور، achi khamrii dhugani. Afeerriin ajaa'ibaati. وتعزف له القينات، warri wallisu akkana bira muuziqaa fi dibbee qu'ani. Guyyaa 3 achi dhiichisaa oole jedhan duuba. Jaarsi aniin galu waan jiruu jee bu'aan gara akkaa dalaguu jee jedhan. لما قاد أبو جهل هذه المعركة، lola guyyaa kanaa kana abbaan Jahlii yoggaa hooggane، كان ابنه عكرمة، mucaan isaa amma Ikrimaa jennu kun، عضده الذي يعتمد عليه، irree abbaan isaa irratti hirkaturraa tokko jedha duuba. Namni jabaan guyyaa sanii abbaan qabu eenyu? Mucaa kana duuba, Ikrimaa arra haasa'uu deemnu kana duuba. ويده التي يبطش بها، harkee abbaan namaan qabu mucaa kana jee duuba. Wanni inni irra hirka, namni jabaan inni guyyaa san qabu tokko ilma isaa ka Ikrimaa jedhamu kana duuba. Yaa obboleeyso، ولكن اللات والعزى، ammoo Laati fi Uzzaan، لم يلبيا نداء أبي جهل، yaamina abbaa Jahal san waa jalaan owwaanne jee. Laati fi Uzzaan itti wayi waati sun waa jalaan owwaanne, toleen jenne, ni didanii jee duuba. Maaliif? لأنهما لا يسمعان، hin dhagayan. Laati fi Uzzaan taabota, maqaa taabotaati, humaan dhagayan. ولم ينصراه، guyyaa san waa jaarsaan tumsine، في معركته، lola isaa san keessa، لأنهما عاجزان، dadhaboodha. Inni duuba inni isaanii kakatee har'a guyyaan jee jaarsi dubbate jaan duuba. Waa humaan gooneef jarri sun ufiif humaa ofiin gootu, wanni gurran qabdu muka. فخر صريعا، achi du'ee kufe، دون بدر، eela Badrii moggatti jaarsi ajalli kuchise duuba. ورآه ابنه عكرمة، mucaan isaa Ikrimaan abbaa fi nimi arge ija isaati، بعينيه، ورماح المسلمين، haala okoon eeboon muslimtoota، تنهل من دمه، dhiiga isaarraa duuba. Jaarsa kana dhiiga isaa eeboon ka dhuydu arge jedhan duuba. Mucaan jaarsa du'e kachi achi dirame kana ijuma isaatiin arge duuba. وسمعه بأذنيه، gurra isaatiin dhagaye، وهو يطلق آخر صرخة، isaa irraa booda iyyansaa sawti isaa tarraa booda iyyit، انفرجت عنها شفتاه، ka hidhii isaa inni adda buqqifate kalimaan irraa booda bira dhaabbatee dhagaye jedhu. Akkanuma qalbiin isaa cabte jaarsa abbaa isaa akkas ta'u ni arge jaan duuba jaarsa. Jaarsa Abdullah bin Mas'ud faatu mataarraa muree shorroysanii nabii dhageessan mataa warra aaree ni gaafatan saaban isaa barra aaran. Abdullah bin Mas'ud kun qal'allee gabaabaa tokko jaarsi fuula ammana gahe hoggachiisu akkana isaa amma dura luuhin irraa hin baane hiixatee laphee sana dhaabbatee irra ol bahee jiran duuba. Yaa tiisitee re'ee har'a gaaruma hortuu urgatte jaan janci xiqqoo lubbuu keessatti jiran duuba. Bar jaarsa kana khatiiraan jiru. Fir'aawni ashaddu min Fir'aawna Muusaa jechuu jira oduu tokko keessatti. Fir'aawna gaafa Muusaa san irra kiyya kanaa irra badaa nabii jee jiran duuba. Oduudha isiin bar. Ka Muusaa sun yogga bahar walakkeessee rifate aamantu billazii aamanat bihi banuu Israa'iil jee jee sun duuba. Kun immoo ka sakaraata jiru yaa tiksitee re'ee jajanciise. Ah waloo gayru akkaarin qatalani way osoo qotee bulummaan ajjeesuu baate ijoollee ansaara ajjeese ijoollee simiraa kaafu. Way osoo qotee bulummaan ajjeesuu baate way ijoollee gabareen ajjeese ah jajanciise duuba. Jaarsa kana badaa jiru bar. Jaarsa khatiiri waan takka du'an san qabu jaarsa kana badaa jiru. Akkasin mucaan abbaasaa haduu kana akkanuman laalee arge jaan duuba. Aada Ikrimatu ilaa Makka. Ikrimaan akkana garaan bilbilu kana Makka deebi'e duuba jaarsa achi dhiise. Ba'da an khallafa jussata sayyidi Qureeshin reefka gooftaa Qureeshiidha Badri dhiise duuba. Jaarsa kana Abaa Jahal kan Abul Hakamii bar gaafa dura Abul Hakam jedhaniin duuba. Abaa Jahal jechuun eeguma Islaamummaa ishee Abuu Jahal jedhaniin malee abbaa hikmaa jedhama bar Qureeshii keessatti jaarsi akkanaa hikmaa qabu hin jiru duuba. Gaafa jahiliyyaa. Laakiin Islaamummaa ijuudhaan Abuu Jahal deebisanii maqaan sun jijjiiramee Abbaa Jahal ta'e duuba. Duuba yaa obboleessu. Faqad a'jazatuhu al-haziima sababaa dheefaas Ikrimallee ni dadhabe jedhan. Min an yazfara bihaa liyadfinaha reefkuma abbaa isaatu haalli tokko isaa mijjaawee irraa milkaawee awwaaluu dadhabe jedhan ofiifuu dheefa lubbuu isaa baasuudhaaf. Kun hundi garaa nyaate duuba. Wa argamahu al-firaaru dheefni isa dirqe alaa tarkihaa lilmuslimiina raaree keessatti muslimtootaaf dhiisanii biraa dheessuudhaaf dirqame duuba. Faalqawhaa fil qaliibi eela Badrii ka'oonii tokko jira wali guuranii achitti haran duuba. Ma'al asharaati nama kudhaniin lakkaawamu min qatla al-mushrikiina wa ahaaluu alayha rimaala cirracha irra deebisanii achi keessa kaayan duuba. Wa mundu dhalika al-yawm guyyaa san irraa asbaha li'ikrimati ibn Abi Jahl Ikrimaa kanaaf tahe islaamummaa wajjin shaanun aakhara haalli biroo dur maal jibbaami ammuma belbeleewu duuba dur maal aaraami ammuma aareewu duuba. Abbaa isaan du'a akka isan du'ee jaarsi guddaan Qureeshiidha. Shorroysanii akka bineensa reefka bineensa boolla darban. Ana. Faqad kaana yucaadiihi fi baadii al-amri. Gaafa dura islaamummaa ni jibba ture. Hamiyyatan li abiihi hinaaffuma yoo abbuma isaa wajji loluuf jecha jibba ture Ikrimaan kun. فأصبح أران تنمون يعاديه إسلام ما خجب فأرا له هجاء أباسا خفلوه ديغ أباسا خفلوه دوبا كان هاي gaafa dura abbaan kii olaantummaa abbaa kiyyaatu bada jechumaa fi aaraa ture. Har'a immoo dhiiga abbaa kiyyaa kafaluun qabata jechuu keessa jira aarri bilisee jiru. ومن هنا انبرى إكرمة achirraa inbiraan maal jedhiini Ikrimaan kun duuba ganda Qureeshii keessa kaan duuba ganda Qureeshii keessa kaan ونفر ممن قتل آباؤهم warri abbaan isaanii Badri du'e Ikrimaa wajji uf jaaranii ganda keessa kaan duuba. Yu'arrisuuna naara al-adaawa ni sossoosan ibidda xilaatummaadha fi suduuri al-mushrikiin. Dhumtu namni keessan achi akkasitti dhumee hirribni akkamii isin qaba jedhanii ganda keessa ka'anii nama dammaysuu seenan duuba. Nama dammaysuu seenan. Alaa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabi irratti nama dammaysan. Wayudrimuuna ni belbeysan ni qabsiisan. Jazwata saari dhamala gartee haluu bahuudha. Egaa dhamala haluu bahuu kana nama keessa shidan deemanii duuba. Fi quluubil mootoriin jedhaniin warra namni isaa du'ee dhiigan kafaniin maal jedhaniin gaafa Qureeshiin mootoriin jedhaniin maqaa ajaa'ibaa tokkotti baasan duuba. Kun finciisa akka jedhan tokkotti beektaami mootoriin jechuun nama ayaan qabne kan namni isaa du'ee dhiigan kafaliin kana duuba jaahiliyyaami min Qureeshirraa hattaa kaanat waqaatu Uxuudin isaanuma akkana ummata dammaysuuf lolli guyyaa Uxuud ga'eef duuba. Lolli Uxuud ga'ee duuba. خرج عكرمة بن أبي جهل إكرمان قويا خاني بيجا يا دلال إلى أحد كما أحد إساه جاسا كبو أرقى قويا جدوبا وأخرج معه زوجه أم حكيم. Jaarsiisa Ummu Hakiim tajaamtu uf wajji baase. Litaqifa ma'a nis isiin akka beera wajjin dhaabbatu. Beera gartee almootoraat warra gartee namni irraa du'ee dhiigan kafalatin san. Beerri sunis ni bayan sanii wajji dhaabbatu. Badritti waraa'a sufuuf saffii lolaa booda dhaabbatanii وتضرب معهن على الدف أتي دبي قوان جاركان لين قلو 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 وغدان دوبا جبادا جتو تحريدا لقريش قريشي خاصو على كتاب لولا رتيا خچي ديفا اسكا غالي هود غوغرا جنين بري كده ابدي قرار اس دي بني جرو دوبا بيري غوغرا سي غوغرا غافر راچ بدي دي دورا وي جني قريشي راچ بياتي دوبا دبي دوبا قواني وتثبيتا لفرسانها جينوم سوداف جيچا إذا حدثتهم أنفسهم جزء لبون ثاني ديفتي هاسويته بيري أسيونو ولا لودا وشا دبي قواني غري دي سنجرو بيران مدرو جرو دوبا خلاص أمم مالي فاللي برو جرو دوبا akkasi jaartii isaatis baasee asi asuma beera kana wajji harka quyjee Ikrimaan salfii seene duuba. وجعلت قريش قريش guyyaa sanni goote على ميمنة فرسانها warra siidaa khaloolu kana karaa mirgaa Khaalid bin Waliid godhan Khaalid gaafa sanii islaama ka mirga lolchiisu Khaalid godhan وعلى ميسرتهم خبيتا lolchiisu immoo Ikrima binu Abi Jahl godhan duuba. Ikrimaan kutaadha bara. Nama jayna ammas nama jayna jabaadha isa bitaa godhanii Khaalid mirga godhanii hoo dubbiin gaarraa dubbii jabduudha beekama duuba. Wa abla alfaarisaani bu'aa guddaa buusan guyyaa san jarri lamaan kun warri faradoo yaabbataan lamaan kun almushrikaan Abi Jahl fi wanni Ikrimaa fi Khaalid kun faayidaa guddaa gaafa san lola san keessatti fayyadan duuba. Fi dhalika alyawm balaa'an fayyadiinsa guddaa rajjaha كفة قريش ميزان قريش خول فوده على محمد وصحابي محمد في صحابة سرد ميزان قريش تكتب قالوا قريش سامي كوتشي سندوبا صحابان قيا سد ندوبه دوبا نچابه خونس دوبا قريش ننا سرم قيا سندوبا اكرما قيا سن غرام فيه دوبا وحتى قليل المشركين النصر حقي ما جنين dhugaa godhanii sabachiisan mushrikootaaf kun nasrii jedhan duuba guyyaa sana. مما جعل أبا سفيان مرقاني أتشي بيجا يقول هذا بيوم بدر ججان دوبا يوم بيوم هذا بيوم بدر قيان الرا قيا بدر اسم الرا خفا لجي كس والجي ججان دوبا قيا بدر اسم الرا خفا لجان الحرب سجال لولي فرق هذا ججي دوبا لا فينا في قيا سن خنو الرا أنت أبي أم الله تكن لولي فرق هذا ججي دوبا أعلو هبل ججان دابه دوبا آوساتين جنب يارا سمي أنزين يا هبل جدوبا باندرا بالي سوقد جدوبا guyyaa kana kana aarasan kafalatee jee Ikrimaan kun yoo sabaatee duuba. وفي يوم الخندق أما guyyaa خندق إندو حاصر المشركون المدينة عربوا يا جبارو مشركتوني نانا وجرو هند الراو واليامني طوفاني مدينة نبي في دينا وجو مرسن دوبا يون برقا مرة غوغويسني مالي وان كان فرجان نوفن جرتو يعني waan achii xiqqoo xiqqoo waaf maddanii furmaanni kan jiru dhayidhee madduma goggoysuu qabna jedhanii wanni araba jedhamuu fi wanni xulafaa al arab jedhan wanni araba gosa gale hundi osoo nafin madiinaa marsan duuba ayyaaman xawiilan guyyaa hedduu marsanii ta'an sahabaani guyyaa san khandaq qotanii Salmaan Alfaarisii fa'aa keesse Salmaan Alfaarisiin khatiibi duraan warri isaanii warra jajjabaadha sahaban waa xiqqoo madiinaa guutuu itti marsanii eeguu hin danda'an duuba cinaa tokko qarree qochisiise duuba qarree fardii utaaluu hin dandeenye abbaan fardarraa bu'ee as ba'e immoo yaa waylahu sirraa cinaa tokko qarree dheertuu qotanii safardi utaaluu hin dandeenye cinaa tokko ofii eegan duuba guyyaa kana ga'e dhufanii madiinaa marsanii fanafida sabru Ikrima karaan achiin ba'an ni dhabame egaa karaa kaan namaa jira karaan kuni qarreedha fardi ba'uu hin danda'u fardarraa bu'us namni laga kanaan ba'e yoo jedhu bibirooti iyyaa jira naannawa kana Ikrimaa sabriin isaa dhumtee jedhan garaan belbelee wadaaqa zar'an qomti dhiphatee asii guyyuu guyyaan itti dheerate asuma qarree afaan naannawan yaa'an guyyaa meeqa taanas yaa obboleessoo fanazara ilaa makaanin dayyiqin bakka handaqni kana waliin dhiphatuun laallateetuma wa aqhama jawaadahu farda isaatti utaalchise jedhuba hin danda'u sabriin qabu jayna Ikrimaan jayna bara maala fi naannawaa oolla yoo duu yoo marroo jeetu bakka dachii walitti dhiyaatu lalatee fardaan utaale duuba farda isaa itti dirqee utaalche fajtaazahu ceejee gam gama bayee amma qarree summa jtaazahu waraa'ahu bid'atu nafari namni waa xiqqoon tokko isa faana ba'an fi Ijraa'i mugaamara amma hagooggi yoo itti cabsuu jedhan, waan ija guduunfatanii itti cabsan takka. Dhahaba dahiyyataha sahabaa ta'ee guyyaa san ka du'e Amri ibnu Abdi Wuddin jedhaniit wajjiin laga gama ce'e, inni ni du'e. Kulleeysee bahe duuba Ikrimaan qiila argee ogga laga gama bahe, dubbiin waa akka jenneemi, namni tokko duuba hin jiru, kophaasaa bakka biroo seeneemi sirraa dheefa deebi'ee baafate duuba. Guyyaa kana guyyaa kan darjan kana Rabbumaan nasri Nabi Muhammadii fidee jedhu kun hundi fashalee gale duuba. Eega wa arsala junuudan lam tarawha, eega guyyaa jusani ahzaab labbi qilleensu tokko gallakkisee, qilleensi dachiisamii walii girgireessee, qabbana takkaa Rabbiin hin buusin guyyaa san buuse duuba. Qabbanti buutee bubbee walii gatteessee, namni bakka gad dhaabbatu dhabee, muyni kana buqqaa, distii ibiddarraa darbiti, gaala kana guysiti. Sirraa Abii Sufyaan faan haanuma galluu jedhanii ofirraa wal mari'atanii darfa buqqaafatanii galan duuba. Wakafallaahu almu'miniina alqitaalaa jedhan duuba. Akka isin guyyaa san waa'ee lolaa isinirraa lafa kaa'ee, cifruma kiyya tokko ka biroo ka isin hin beeyne ergee akkasit duuba adda galtanii jeeni. Kun amma bara jahaffaa moo shanaffaadha kun? Guyyaa fatii ga'e gaa amma. Amma gaa hamma kana inni kun takkaa ejjennoo isaan jijjiiramne, guyyaa fatii ga'e. Ra'at Qureeshin ni agarte. Allaa qibala lahaa bi Muhammadin waa sahaabii. Nuti Muhammadii fi sahaabaa isa dandeenyu hin jiru jechuu kana Qureeshin guyyaa kana hubattee jedhan duuba. Guyyaa fatii kana. Maaliif jarrii Muhammad kun duruu jabaachaa dhufe, waraana tokko guddaa uf danda'e tayanii, isaan ammoo warruma dur gartee akkanuma gammoojjummaan lolu tokko malee khibraan hagas hundaa bira hin jirtu. Ummanni kun amma hizaaba irra heddummaate. Ummata kana kaa waa dhoorkuu hin dandeenyu jaaniiti Qureeshiin sirraa duuba dadhabbii fi garte guyyaa fatii Makka kajaan kana. Faazma'at Qureeshiin duuba ni murattee jedhan. Alaa an tukhalliya lahu sabiila ilaa Makka. Khalaas, ofirraa haga dhiifnu Makka haa seenu jette jedhan duuba. Waan hin dandeenye dura dhaabbannee dandayan sagalee lolanii, dadhaban sagalee tolanii jedhan abbaa isaa. Dandayan nam sagalee lolan, dadhaban sagalee tolanii jedhan. Akkasii baata malee falli hin jiru. Sirra waan lollollu hin qabnu, haa gadhiifnu karaa jedhan. وقد أعانها على اتخاذ قرارها هذا. Maali ammas wanni isaan gargaare murtii kana dabarsu irratti, sirraa karaa haa bannuuf jechuu kana irratti? ما عرفته من أن الرسول صلى الله عليه وسلم، قريشي وي بيت جرت ودو دغيسه، نبي محمد أمر قواده، warra lolu loltuu isaanii ajaje، allaa yuqaatiluu illaa man qaatalahum, nama isin hin lole malee tokko naman tuqinaa warra Makkarraa jee nabiin waan akkanaa dabarsee jechuu kana lafa jalaan dhaganii, eega nama isin hin lole malee hin lolinaan jee inni nu achi dabarse, maal goonaa lollaani, haa seenaniif irraa waan jiru murtii sanarra jaynoomanii lafa kaayatan duuba. Laakinna Ikrimaa ibn Abi Jahl kama Qureeshiin akkana murteeffate, Ikrimaan amma oduu isaa harkaa qabnu kun, wanafaran ma'ahu, namni muraasni tokko, kharaju ni bahan alaa ijmaa'i Qureeshiin, waan amma Qureeshiin walii galtee muratte kana didanii irratti faallaa kanaa bayan duuba. Abadan nuti hanga nu keessa jirtu numa dhidhiitanna malee abadan ganda gallakkifnee iyyaanu jedhanii nama waa xiqqoo tokko wajji kaan duuba. وتصدوا للجيش الكبير، جيش قدو صحابتنا درب بيان. فهزمهم خالد بن وليد، خالد بن وليد أما إسلام إن الرّ guyyaa fatii Makkaa kana muslima gaafa dhiyoo immoo. فهزمهم خالد بن وليد ni baqachiise jedhuba في معركة صغيرة، lola xiqqishaa tokko akkana xash xash wali godhan. قتل فيها من قتل منهم، namni waa xiqqoon takka irraa duutee jara sanirra dheeysan ofirraa duraan, namni hanga Ikrimaa fi nama waa xiqqoo tokko weeyde. ولاذ بالفرار من أمكنه، warri dheefni isaa mijaawii dheeysee hadu'es ni du'e duuba. وكان في جملة الفارين، warra dheeyse keessa tokko Ikrimaa ibn Abi Jahl kaarra haasofnu kanaa jee duuba. Qureeshiin firraa adaba goonee harkaa firraa karaa haa bannuuf jechine san didee firraa lolaaf achi bahee, boodas waan dandeenye baqate sirraa duuba. Amma dubbiin si jabaate gaa Ikrimaa duuba. Ta durii ni gaarraa dubbiin jabaate duuba. عند ذلك أسقط في يد إكرم، asitti sheenaan Ikrimaa qabatti jedhan duuba. Eeysa haa seenu? Makka qabamteeni khalaas. Eeysa seenaa? Waan nabii fi sahaabarra dalage dur ni beeka duuba. Firraa Ikrimaan asi sheenaan isa qabatte. فمكة مكة نبت به، makka duruu Ikrimaa diddee jaan duuba. Bakki inni qubatu hin jirtu. بعد أن خدعت للمسلمين، مسلمتوتni duruu Makka oggoysiisan. خلاص، Ikrimaan bakka itti ija qabatu dhabedu. والرسول صلى الله عليه وسلم. Nabiin ammoo afaa ammaa salafa min Qureeshin. Yogaa Qureeshin dhufte har'a maal antumu xulaqaa jeen jedhuuba. Saa akka nama isin gaafatu jiru deema har'a isin gallakkifamtanii jeen jedhuuba. Har'a maaluma nu dalaguu deemte yaa. Maali isinii dalagaa yaaddan jennaan akhuun kariimun wabnu akhin kariim jennan duuba. Obboleessa keenya gaarii afaan bari Qureeshin afaan bi'ooyti. Adaariidhaami. Akhuun kariimun wabnu akhin kariim jedhan. Ilma collee ilma nama colleedhaa jedhan duuba. Khayruma nu yaada an izhabu antum tulaqaa jedhan duuba. Deemaa gallakkifamoo isinii jeen jedhe hanganuma rohbaa godhee hin jiru hijaan hin jirtu. Islaamummaa hijaan hin jirtu. Nabiin numaa akka raga jeedha guyyaa bakka seenu san duuba. Maaliif namni guyyaa waa argate xaaxaat hin jiru guyyaa waa dhabee xaaxaat jira malee. Guyyaa waa argatan mataa lama akkana seenee jiran duuba. Muyni guyyaa firii dhale gajjaa jiran guyyaa baala qofaa akkana ol jiran duuba. Kanuma kanaan muyni rabbiin uume kun amma guyyaa firii qabu lafa gahii hidhata. Akkanuma kanaan waan ulfaattuu waan baatu jecha guyyaa humaan qabne baala qofa qabu dameen hammana geggeessu duuba. Namni kiiloo 100 hammaalee deemuu fi qullaa fiigu tokko namni qullaa fiigu xaaxaate jira namni kiiloo 100 hammaalu akkasi deemu garteemi ba'aa irra jira jechuudha. Namni ba'aan irra jirtuu fi namni qullaa fiigu tokko kanuma kanaan guyyaa rabbi waa namaa godhe namni lafa laaluu barbaachisa. Namni immoo gariin guyyaa rabbi waa godhee beeksisa duuba. Irra ija duuba shaggori jee nama hiraarsa duuba. Gaarii miti. Gaarii miti. Xabiyaan ilma namaa waa harkannaan dabbaruu barbaachisa. Firii muka hanqachuun gaarii miti. Kanuma kanaan nabiin guyyaa kana gajjee jala mataa akkana jee mataa qaqqabatee makka seene jedhan duuba. Waan namarratti dhiichisan kisti waldi har'a guyyaan jedhanii namni silaa baaraga walii gadhiisaa fi laa laa laa. Waa wanni warra dur azaanu godhe jedhanii liyyuu firdi beetiitti dhaabanii kum tokko wal dhaabanis hin jiru. Halaas antumu tulaqaa. Halaas islaamummaan ijaan qabdu. Halaas deemaa jechuudha. Amma nama gadhiisan duuba. Warra gadda ajaa'ibaati bas akkaa uummanni kaa duniyaa gubbaan dhufnee bas. Uummanni kaa takkaa duniyaa gubbaan dhufnee bas. Amma nabiin waan Qureeshiin gaafa duudala ije dhiifama godheef duuba. Hogguma makka seenetti dhiifama godhe duuba. لكنه استثنى منهم نفرا لكن نبي نما غافا سن الرا هم بيسه قبا دوبا. ورا ديفما غوديف سن كيسا ورا ديفمي سن الرا ولين غيني جرا. سماهم نما غري نبي مكا ساني لكاوي وامر بقتل مجيسا جدوبا. وان وجدوا تحت استار الكعبه يوغر دو كعبه جل سنن اندي سنا جدوبا. نما هم مرتاوي توكو ديفا ميلا كعبه جلا يوغر دو كعبه لوفت اچي فورا جيسا جدوبا. وكان في طليعة هؤلاء النفر درجة خنا يجري إكرمة بن أبي جهل فاجر دوبا. ورا مرتي تقولم زن إتانين جري غيابيا يجوا باكستان جرت مرتي تكنب خنا دوبا. إكرمة بن أبي جهل في نموت هم مرافقه ورا دور كساني إيجا خبلاش الظلم نمرة تلقي ها سانت جرا خانين يو غيردو كعبة جل بياتنا جيسا جيتو مرتي تكنب دوبا. أنا دعيك أبو أم إكرمة يا أبو أندرانو بارغا سجرامي تسلل متخفيا من مكة لوطي دوختي مكة رابي ويمم وجهه شطر اليمن خرا يمن فول ديبي خلاص عريسي بونجرو في ربي برو يسيني ربي بازي مالي إذ لم يكن له ملاذ إركو تكني دبي إلا هناك يو يمن دقي مالي دوا خلاص إكرماي مكة رابي إيفا إتقلق دوا. عند ذلك مدت أم حكيم لا يجب دوا أم حكيم يوغا مرتي خنا دغيتي جارتي ديس بيا بي خنا غارت جارتي إكرمة نبي بلا ديمتي بر زوجة إكرمة ابن أبي جهل هندي بنت عتبة يعني ورارك ديغا جمع فان هندي فان نما نام بفي دوبا هندي انت عتبة يعني حرام نبي ديمن دوبا. ومعه 10 نسوة بيرا كدني وجه بيرا جبا مكة كدني وجه نبي بلا كان بكين جلو دوبا ليبايعنا النبي صلى الله عليه وسلم خلاص ونبي ونجرتو فرا نبي أهدي قونا جاني ديرتي ثاني سيفي قال كده شاف ديرتي مكة خلاص فرا بيري جبهم بيرا خطيري بير أهدي قونا نواس هجاني خينيا جرا بوغرس خينيا جري ديماني نبي أهدي أو بيرا كرامك نبي أهدي برو دكان دوبا فدخلنا عليه نبي رسول دوبا وعنده اثنان من أزواج بير نبي لما في وابنته فاطمة انترسا فاطمة نبي بيرا دوبا ونساء من نساء بني عبد المطلب ألا غرتي ورا عبد المطلب واتكو. فتكلمت هند وهي متنقبة هندي نقابة وفتي وان فلو فتنغني بيداني عرب جلس نوغابه وانت. Niqaaba uffatee fuula dhoyfattee nabi dubbifte jedhan duuba. Sowtii waan beeku inni. Isiin ammoo ta gaafa san Hamzaa garaa baqaqsisanii guyyaa wanniidha. Namitti khaxiiri duuba. Hindiin ta dardara ta Qureeshii hirriiba dhoorkite. Isiidhaa bar galanii rafuu dhoorkite duuba. Namitti dabaasete. Isin jalaa yaanee itti galla jettee yoo feete karaa beerii lolee namni wajji wal bar warri dursuu faa ammas beela jaalamu bar. Jaahiliyyaan sun beerii lollaa dubbiin badde duuba. Rabbiin diin mul'ise alhamdulillah. Alladhi ikhtarahu li nafsi diin ufii filate. Rabbii tumse. وإني لأسألك يا إرجما ربي ونين سخدد أن تمسني رحمك بخير رحم ما نجدو جرتو خيرين أكن نتويتون سخدد جيت دوبا رحم ما نجدو جرتو جيت ها أكما خيرين أنت جلس ينو سخدد جيت دوبا دي رحم ما نجدو جرتو لالي إيفا ما نقول جيتو ها حق رحم ما أيانا أوتا لالوتا جني جيتو دوبا ها خنان سكمني إيفا مو سر جل فإني امرأة مؤمنة أن انت المؤمنات مصدقة تبعون سي يتيتما وچو فلا رافرة هونو هندين تاتو ها باتي غارالي أفهم بيكون غاري بيتي يو أنقذي بيهن مبه باتي خلاص أكيد يعني أنا مؤمنة مصدقة وجه تكم يدن نخي جرين ما جيتن انجرو إسلام ما لكسن قبل آماني جيتي بر وقالت هند بنت عتبة يا رسول الله جيت أنا هند بنت عتبة فقال لها الرسول صلى الله عليه وسلم مرحبا بك جدوبا ما شاء الله بغرفت جدوبا إشو نبا جدوبا خلاص حمد مدوبا حمد ونبي الله تيرو حمزة سنتيسين قرابة كيسي بافتي أم ملي يكون كي يقولون فلانو تيابون نرفد نبي نجان كبو خلاص مرحبا بك جن أهلا وسهلا لك يا سنقر بغرفت وجين خلاص فقالت والله يا رسول الله جدوبا ها أمني هاسو فر هاسو يتجانزل يا إرجما ربي ما كان على وجه الأرض بيت أحب إلي دنيا قبانجر منين أنجالت إني تكاتو من بيتك من خيتي لجيت دوبا نمنين دكيت أنا قبا تكيني سبو جالدو سمالين جو يتأمد دوبا ها حكم ربي سنة دوبا ربي سنة سري ها ولقد أصبحت الرمونين بريسفتي وما على وجه الأرض بيت دچی گبا منی تو کنجر احب الی گم خیا خجاتو اي عز جبات من بيتك من خيتر دو ارمون مني من خيتر نصر مسافر جرو يتو فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وزياده ايدا ولي جالت مال واجالت مي ولي غرتاو جدو خاران اجالت غافت كوبل غافت غرتا جندو ثم قامت أم حكيم زوج عكرمة بن أبي جهل جارتي عكرمة لفا خيما بيري جوا مكة دي برخنين بيري طبعا زين ورا كان مكة لولي خجال زنجر ورا ثاني دوبا جارتي عكرمة لفا خات فأسلمت ني إسلامي وقالت يا رسول الله جت دوبا قد هرب منك عكرمة إلى اليمن عكرمان دي فخان كي يمني كتي ها إيماني في أن خبا خوفا من أن تنجي تجي دي فخان كي كتي فأمنه أمنك الله نجاي قد ربي نجاي سيها قد وجهتين جدوبا رب مرسي عن سلالي حالة خين اللالين ها ديفما قد وان بيرين ما قبل مسكي يعني سنجرو دميني في بيري سكبنا خلاص ها ستي بولا يوم كان بشوف جيتي أكو قوتون قبل فقال صلى الله عليه وسلم هو آمن جين دوبا وما نجاي قد جين جدوبا حقا ونمني ربي نمغاري أمر لا حول ولا قوة وما وادك دمي سر الله جدوبا ديم نجاي قد جين جدوبا فخرجت من ساعتها يرو مسني وتوسي وسوكتي بربادة باتي دوا قال لي تقاتي يمني كتيبا ها في تلبي ومعها غلام لها رومي مجابي يروم تكو قبري تقبتي خانا فلتي جارسة سيدا بربادة جلغتي دوا إساء إيفا كتسن أمنا قيام يقاد قبضو النصيب جارتين إساء أكمي تهاتي جارتي بيابي ها فلما أوغلا في الطريق يقوم خراجي من كان إذا برغندر فقاتا راودها الغلام عن نفسها مجام مسكين يخون قال لي مثلا خجيليا قبري يخون قلبي دا بصري وقال ما جلم تجازا قافا درجان لال جارسي تو مرقاري مجا تو دعاي قول ابا ربي كلا سيا قول امين اكلا سيا قول امين اكلا سيا قول امين ابو سيرو ما حيلة الله تناو زيادة كيسو جيجي تو يا ابو قلبي كبو تللي امين جاي جيجي تو كبيرتا. Sirumaa ila zaadallee yaamotanallee aafi qalbii qabu. Mucaan kun qalbiin qabu qaallituma wajji deemu waan kajeeli miskiinni kun. Ala yaa subhaanallah. فجعلت تمنيه صصبو سنت دوبا قالتين عقلي قد بير جبال ابشر ما جيتين صصبو قالتي كبابة دوبا ها قالتين نما خطير صصبو سنت وتماطلو رنجو سنت حتى قدمت على حي من العرب قص عربات كتين بات دوبا تيجي دوبا اي عربني نمني الاف ندير مدبا كندتو قص عربات كيو قبات فاستعانتهم عليه اتيته هنا مجا قبرت مخيا كان انجو واجد فأوثقوه قبنيتم هدا قيلت قلن وتركوه عندهم. Mucaan kun nama aarsee jira baram karaa malee ka'ee bara mucaan. Gosti arabaa gabbaatee mucaa hidhaa qil gootee achi kaayan duuba. Deemsirraa ati jedhanii isiin halaas amantii fedhatee mucaan wulii amaanaan qabu bar. Hidhanii as kaanituma isiin kophuma sii kutte jedhan duuba. ومدت هي إلى سبيلها خراسي إتففت ديم صدوما حتى أدركت إكرمة قبل يندوما عند ساحل البحر إساء بحر كالكرجر في منطقة تهامة جني بحر الأحمر رما جنيني ها إساء بحر قيقاما وهو يوافد نوتيا نما بحر نما إيسوخنا وجه إساء قتي ورجرو أشتما دقا بدوبا إيه نما باسو نما بشان نما باسو جرامي خانا وجه قتي والتوجر خلاص بيه سبري برو ونين بابتو ديم namtichi immoo muslima ka bishaan nama baasu kun ka inni wajji wal ta'u jiru kun muslima. Haya wan nuti jechuun yaquulu lahu namtichi kun maal jedhan akhlis qulqullaawi jeen jee hatta anquluka sin baasaa qulqullaawi jeen duuba sirrii tolfadhu ko jechuu garte namtichi ajaa'ibaati sirrii tolfadhu sin baasaa jenne maanaan kanaa maali faqaala lahu ikrimatu kayfa ukhallis maali sirrii tolfadhu jechuun mucaa haa ikrimaan afaan hin beekne argee bar afaan hin beeknetti dhufee bar. قال تقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله. هاي أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله يتقول قل لهم كان سين جي يوم كان وني بإنسان جرو. هاي إن باس قربانا كان ملي خوني مسلمة. عجائبات كونيس. نمني سلام الله كمان ما باسامي. إني نما قل قل لهم ملي باس دوبا. سري دلفتون جنيرة إكرمام مالي بسري دلفتون لا إله إلا الله محمد رسول الله. ها فقال إكرمة ما هربت إلا من هذا خنو من ديفا ديمومي ونمان ديفا مكرا بيهو خنامي مجاجي جدوا إسما قربا وجي والكرا كرو خنا جابتين لقب ديفا ديفا هو جابتين أمنا كنتم جبت دوبا ما شاء الله هاجرات سبوتو وفيما هو كذلك إذا قبلت أم حكيم هاتي حكيمة ما أصباح دوبا وقالت يا ابن عمي الماديرخية أرمني انت لا ديرا فولا أصل ما ابن العم بنت العم من وجنين إني يا بنت العم من وجه سيرة خلاص ما ديرني رحمة بر جولنا سين ديمتو من ما خاخو داي سين ديمتو من ما خاخو داي بر ترتيب بريا تو كبر ترتيب أكثر غارين جوتو إتي ولا لين نم فرقا بل ليس ملي نمي نما وفي بريدا على ياسي ورابي سنما وغورو بر تاون أكثرون بر بدو كما بر وري غريم بريدا جرا دوبرا بريدا وفي خن على ياسي إلمان نما تولجا تدور والغوري خوفي بل ليس دوبا ترتيب نقول انت الماديرا والفورني جو نحاول جو ولا نسراد الدين والرسل موتته ثم فرنجي بشا خناتا عربها بشا دا عندما بريدا نجا خناتا اكنا والخرا بني بر علمو في مخرا مخيدا كان ما مخرا غمبر غاري مبر نمني عربني بك خن اقلي قبدوا نما انت الاديرا دبيت ولا بين ما بروفور عرب بلد يا ابن العم يتجلال ميا من سجير ثلاث يا الماديرو جئتك من عند اوصل الناس نمك غاري رحمه ما تمت براين سك سيته يا ابو دبي سنين قال لك ما دي فوري سنيته لا نما رحمه ما تنفتو بيو وابر الناس نما صلا نما اول وخير الناس قال نما براين من عند محمد بن عبد الله جت جدوا ها نما رحم وانت بيو نما صلا نما اول بيو نما دي فما ما غورو بيو ها نبي محمد براين سيته جدوا وقد استامنت لك نغيا كسكو الراسي غافت ايتين فامنك نغيا سكو اجرا فلا تهلك نفسك لبوتين لكن بشان الدين تجتين دوبا هذا لوجه وتك إيران كان نما نما ديسو بيو نما خففت جي نما راخو بيو نما لفن نما قبومي ها خنا براين تجتين بك فقال أنت كلمتي أتي أفعل ما خيرين دبلتي جين دوبا ويدا أودو دبيتمو أفعل ما خيرين دبلتي. قالت نعم أنا كلمت أفانك يا بيدين فأمنت نجاسي قولي وما زالت بي اتدابت ران تؤمنه أمن سيسرا وتطمئن isa kana sabaata goysirra hatta aada ma'aha mana baay'ee wajji deebi'e gaa haati mana ofii bara bakka malee naman kennitu bara dhugumaan argatte jee deebi'e firraa wajji duuba. ثم حدثته حديث غلامها الرومي متاوان نوي دغيسه يتي دوبا وان متام كينيا انا رد لغي وي دغيسه يتي دوبا اتين دوبا خراسان ديبيانيمي فمر به خراسان دفيتما وقتله مرم مرافوري يدوبا اكرمان سبادان به خبر هاي أكمي جاتي يهري كذا خوني أما درا إن كافر قبل أن يسلم جي رحمني خيسن جرو كافر أمين وهذا كرحمة ينجرو والرخي يهري كذا يبغى جو أنا وين تو يبون من بقت مالي يبغى جو موجا غابري تامور مرا لد خلاص موجا خود چیزه دوما سيفي لبر رجته غرام كاس دي بدو وفيما هو من منزل في منزل قال قوسمة ديمنو بكتك يبغى قبطة خرا خيسا أراد إكرمة أن يخلو بزوجته جارتي دامي إكرمان داك مثلا جارتي قو جارتي ساو جتو فريا إكرمان فأبت ضد وقالت إني مسلمة وأنت مشرك يا إسلام أبت بر إسلام ونو إسلام مملي لبلبي ولي ينجرو بر خامة جلنا سكيشو مخانا قوراني إسلام ما كيشو مخانا قوراني سيانو قوراني قوراني دلقو بر وني معنى مي بر إسلام ما سيامون دندو قوراني معنى ما جنين قوراني أبا أخصصبو جنين guyyuma lamatti jijjiiramte si nama daqiiquma shanitti yaa ergamaa rabbi naman sirra dur jibbinu hin qabnu arra nama sirra jaalannu hin qabnu dhuguma amma kun kijibaami shawwada siini iimaanuma khalaas lamuma iimaanaatu akkanuma iimaanni yoggaa ifni isaa qalbii naman makame akkanuma dalagaa inni qaayiduma isaatu akkana bar keenya bar iimaana gartee tirika irraa ciran tokko gartee tirika haada irraa ciran waynuma maal way wawwa sani kuni bar kuni waa takka kun maanaan qabu tirika cira bar laa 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 نافية ولتن ديانو مالي مو أنا مسلمة أتي مشركة يتي نخو جارسا جارسا مو جدون جرتو يتي هم من مكلا وان قراتي سن قبل لا إله إلا الله محمد رسول الله وقف جيتي جارسا بربادة في ديمي هنگر مبر خلاص أنا بر مسلمة يتي ولا مشركة بر وي أجائب رب فتملكه العجب أكن ما أجائب من رانكاري جي إكرمة دوا ها وقال أجائب إن أمرا يحول دونك والندهوته سيفي ودون الخلوة به نافئة وجين خبابه نافئة جد والندهوته لأمر كبير دبو جبد رجل ودبين صفاتات كما نجي بيخ يكرمان الزبا يخا دركم نجرو واني نافئة جدو دهوته وأمري تباتي متي يجدوا دبو ما جبتو سكبت جدو إيجي في الرادو فلما دنا إكرمة من مكة إكرمان أبو مكة دياتي قال الرسول صلى الله عليه وسلم نبينا صحابنا كنا يندوبا سيأتيكم إكرمة بن أبي جهل إكرمة بن أبي جهل سيدفو بجراته نبي فولدر ربي بيسدوبا مؤمنا آمني مهاجرا فلا تسبوا أباه أبا سعرف سني مجاغل بن جاب سنارا إسلام ما مدى دبري ولسي قوتو وان دبري خلاص إسي وردوا قال نقول سني لا لا انجلت نمر فإن سب الميت نمجر يا الربسون يوزي الحي نمجر أزاقنا ولا يبلغ الميت أرمي نمجر تنقو وجدوا وما هو إلا قليل واتكم دابني حتى وصل إكرمة وزوجه إكرمة في جارتين سالفا حيث يجلس رسول الله صلى الله عليه وسلم بكنا بين كن يتاوي من سالفا فلما رآه النبي صلى الله عليه وسلم النبي يقوم إكرمة وثب إليه لفافيق من غير رداء خافري في الرحمة ما طوم لفا في جمد يدبس دوبا خلاص ما نجرا كفيني خلاص تاني وكنا جلانا ملالا الله جاسني تسوسو جامنا تجاس ديموس براس ديموس دوبا يا نبي اختيار واو قبو دوبا لفما في جي افري اللي وفتو دنيا مرتو قفقبا إكرمة دبس دوبا ولما جلس رسول الله صلى الله عليه وسلم وقف إكرمة بين يديه إكرمة فولدر نبي دابته وقال جدوبا يا محمد إن أم حكيم هاتي حكيم جاتي سبا أخبرتني أنك أمنتني نغاينا بوتي جتولنا هم تدبين صندوق هذا موكمي إيه غايون كوان قتاو مالك بدوا فقال النبي صلى الله عليه وسلم صدقت فأنت آمن جد وبابا أنت وما لم يصدقون جو نغايا تجين جدوا فقال إكرمة إلى ما تدعو يا محمد ما لنا يا موفيتا أما ما لنا رافيتا جدوا ما لنا يا موفيتا فقال أدعوك إلى أن تشهد أن لا إله إلا الله وأني رسول الله. Khalaas lubbuu tee biti horii hammana fidi laa ragaa bahi rabbi tokko Muhammad ergaa jechuun ragaa bahi khalaas ها إن جنة وأن تقيم الصلاة وتؤتي الزكاة صلاة زكاة النجو حتى عد أركان الإسلام كل نبي أركان الإسلام لك. فقال إكرمة والله ما دعوت إلا إلى حق أقوم أيام تكيدو دريس قرتي هجومتين ياب هجوم ورا حين سدور الأبني ملي أتي دريس نوم حقاتي كيدو ها إلا بخير تكا خير تمليني ويام وما أمرت إلا بخير تكاتي خير ملينا جنجيو ها ثم أردف يقول دبيزا ولد أبي جندوبا قد كنت فينا والله قبل أن تدعو إلى ما دعوت إليه أتنون كيسة ترتجلتا osoo gara amantii kana nama yaamuun eegalin duratti illee bara dheeraa nuun keessa turte wa anta asdaquna kanurra dhugaa dubbatu si ture duuba nu keessa namni dhugaa dubbatu haasawatti wa abarruna tola namatti ooluttis namni jabaan duris suma ture suma beeynaa jedhu laakiin cubbuma teenya akkaan nu godhe jedhu. ثم بسط يده وقال إني أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أنك عبده ورسوله جل. ثم قال يا رسول الله علمني خير شيء أقوله واننجو وان الرجال تراكيان تامدرمي كرانوسي واننجو نبرسيسي جدوبا تيتو واتنا ما تنا ربنا نرارمو وان الرجال تننجو ناهم جدوبا. فقال تقول أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد عبده ورسوله. فقال إكرمة ثم ماذا أصبو ديو أنا جئت أنا بوديو. قال تقول أشهد الله ربي الرقاقنا وأشهد من حضر نما استوى هند رقاقنا أني مسلم أني مسلمة مجاهد دول على حارب مهاجر هجرة بها جي من رقابي جن. فقال إكرمة ذلك هجي دوبا. عند ذلك قال له الرسول صلى الله عليه وسلم نبينا كرجين يندوبا وقال نجي تخانا فتاتي اليوم لا تسألني شيئا أعطيه أحدا وان أنما خنو دندو نغافت أرى إلا أعطيتك إياه سيخن مالي جندوبا وان خنو نمنا ما قدو دندو غافت دوان فجسيدين قدا جندوبا خلاص هوري غالا خنا بوتو فريوجيس هو يجواب ديو نبي خلاص سلطانا فريوجيس أركجو وان أولو فقال فقال إكرمة إني أسألك أن تستغفر لي أرارم ربنا أخرجك خلاص نمني بروقم إيمان جره إذا كنت أنما عملي ونسو سداجي سمال دليسات إخا إذا إسلام يتي ونسو سداجي دليسات رب من الرا أرارتي أرارم ربنا أخرجك كل عداوة عدوتكها إلى ثمانين أما دوست إلى ثم فليس ربي كان أرارمنا خلده وجواب برو وتكبر إلى ثمان إلى ثم أو مسير ديمتا أودعت فيه ميلخي يدي خلاصا كي تخاي أو مقامي بكتك لقيتك بتن قيس قنم أو كلام قلته في وجهك يواو جتسي أي بيسوك خنن سبيرجي ها أو في غيبتك أو بكت جر خننجي تنمك ربنا أرارمنا خلده جدو إلى ثم ستباتهم فدي همّا سدروا دابدي بكرة سيلوليتي همان سي همات وان فوزرة سينجي تنم ربنا كنادي ستنا خلو يدو ها. فقال الرسول صلى الله عليه وسلم نبي يندبا اللهم اغفر له كل عداوة عادانها يا رب إلى ثم إن تراتهم فتهون درارمي يا ربي وكل مسير سار فيه ديم سإني إلى ثم يا ديم خرانا لولو توس إلى موضع يريد إطفاء نورك إفاقا كيدام سودا بجبات نمدرو قولي هون يا رب العالمين واغفر له ما نال من عرض ناموسك يا خيني تكلي أرارمي فرق في وجه نبرت وأنا غائب أو أنا غائب لو تكا نابرن جري هون داودي فما قولي ربي جيزو. فتحلل وجه عكرمة بشرا عكرمان أتي جمدي فول لسائي في جندوبا أنغري فول لسائي أما بس دي بما دي بجي جيرة بيخ خلاص ما نفنا لكي دكين قبمتي gowwaan taanu fakkaannee buluu wayya jechuudhaaf amma beekuun iimaanuma haqiiqa maal feete silaa ogga jansa waan biroo himatan araarama diriin himatu ture silaa fuulli ikrimaanii ife waqaala ni jedhan duuba amaa wallaahi yaa rasuulallahi jedhan duuba dhabe yaa ergamaa rabbi jedhe duuba nazartu lillahi akka waan jedhu worde rabbittiin kakadha laa adacu nafaqatan anfaqtuhaa fi saddin an sabiilillah kennaaniin karaa rabbiirraa nama dhoorkuudhaaf amma dura kenne. Illaa anfaqtu dicfahaa fi sabiilillah, dachaa isiidhaa karaa Rabbii keessa kennu malee hin dhiisu jedhe duuba. Hangan dur kararraa nama gadaachuudhaaf horii kiyya baase, dachaa sanii karaa Islaama irratti baasuudhaan qabaa. Horii guddaa nama qabu hin jenne, Qureeshii keessa nama horii qabu irraa bar. Dirqii keessaa baqachiise kaa, lubbuun dhufnaan bar horiin bushaawee saniif fiige malee abbaa qabeenyaati bar. Waan hin dura achi dalage kafaluun qabaa je, hojiin kafalan malee taa'anii alhamdulillah jechuu qofaan. Horiin hin dura achi baase dachaa sanii Islaamummaa keessa baasuudhaan qabaa je. Walaa qitaalan qaataltu, lolan gaafan kufri irra jiru lole, saddan an sabiilillah, karaa Rabbiraa nama dhoorkuu jecha, illaa qaataltu dicfahu fi sabiilillah, dachaa sanii karaa Rabbii keessa lolu malee hin dhiisu jee duuba. Akka waan nazartu lillahi jedhu fakkaatu duuba. ومنذ ذلك اليوم، guyyaa san irraahi، اندم إلى موكب الدعوة، hara jam'aa da'waa kana maxxane، فارس باسل، namtichi jayni، في ساحات القتال، dirree lolaa keessatti jayna ta'e، عباد قوام قراء لكتاب الله في المساجد، عبادا godhu، قرآن ربي مسجد keessa qara'u ta'e duuba. فقد كان يضع المصحف على وجهه، قرآن fuula irra kaatee، ويقول jedha duuba: كتاب ربي، كلام ربي، وهو يبكي من خشية الله. قرآن كتبته مما نجيت جنتوبا خلاص أول إيمان bara ajaa'iba qaba baran. Imaanni kun dubbisa nu dhibaa jira baran. Wallaahi dubbiin imaanaa nama dhiba duba. Yaa kalaama Rabbii amata meeqas dura dhaabbadhe jee Quraana fuula kaatee booya jedhan. برّ عكرمة بما قطعه للرسول صلى الله عليه وسلم، Ikrimaan waan lubbuu sarra mure san ni guute jedhan. من عهد، ahdii lubbuu sarra kaaye. فما خاض المسلمون معركة، lola muslimtoonni seene hunda eega inni islaama، إلا وخاضها معهم، wajji seenu malee hin taane jedhu. ولا خرجوا في بعث، ergaa takkaaf yoggaa bayan، إلا كان طليعتهم، ka dura deemu isa malee hin taane jedhu. Ergaa xiqqoo takkas isaa dura deema jedhu. وفي يوم اليرموك، guyyaa Yarmuuk، أقبل عكرمة على القتال، irra garagale، إقبال الظامئ على الماء، akka namni dheebotu bishaan barbaadutti, akka namni dheebote bishaanirra lafa dha'utti lolarra lafa dhawe. على الماء البارد، bishaan qabbanaawa، في اليوم القائظ، guyyaa oowwaa. Namni bishaan qabbanaa guyyaa oowwaa argate akkasi reebu, akkasi lola reeba jee, akka nama dheebote duuba. ولما اشتد الكرب على المسلمين، yogguma lolli jabaate muslimtoota irratti cinqiin، في أحد المواقف، bakka takkatti، نزل عن جواده، farda sarraa bu'eet، وكسر غمد سيفه، galkaa sayfii isaa qarbaachuma cabse jedhuba. Ma'anatu خلاص as booda jiruun fedhu jechuu. وأوغل في صفوف الروم، رومي jira qabsa, ruumii wajji lolani, safii ruum seene. فبادر إليه خالد بن الوليد، خالد بن الوليد fiigee qabe jedhuba. Kutee argee duba qabanii deebisan jedhuba. Khabar xiqqoo malee bararee ka'e kana qaban jedhu. Maal jeen Khalid? وقال: لا تفعل يا عكرمة، لا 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 عكرمة، kanan dalagin, kanan dalagin, لا kanan dalagin dab، فإن قتلك سيكون شديدا على المسلمين، du'a tan teessu islaama irra kasaaraadhaaf hojii jedhuba. Ikrimaan kute jennaan namni dhaabbatu kun qalbii caba. Qab godhee qabe jambar ka utaalee kute, galkaa cabse jechuun maalatu kutee bar ikhtiyaaraan qabu, خلاص qabee deebise jedhuba. فقال: إليك عني يا خالد، hiikina irraa Khaalid numa jeyyan duba. فلقد كان لك مع رسول الله صلى الله عليه وسلم سابقة، ati nabi wajji bara dheeraa turte, sanaaf akkana sanirra hirkatee akka godhataa jee bar. Ati waan sahaabummaan dheeraa nabi wajji lakkaawwatteef abdiisanii akka godhata bar, hiiki jejanii bar. أما أنا bar ani وأبي فقد naafi abbaan kiyya فقد كنا من أشد الناس على رسول الله صلى الله عليه وسلم، nama xilaatummaa nabi irra jabaatee ture naafi abbaan kiyya jedhuba. فدعني، mee Khaalidoo ganna dhiisi, ganna dhiisi، أكفر عما سلف مني، waan dabre sanii kafaraa kafaraa jedhan. يا سبحان الله. ثم قال: لقد قاتلت رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي ربي تنين في مواطن كثيرة، bakka hedduu nabi dura dhaabbadhee jaynoomee loleeni، وأفر من الروم اليوم، arra ruum dheeysaa numa jejen duba. إن هذا لن يكون أبدا أبدا، tunnuman taane jee bar, qabanii dadhaban duuba. ثم نادى في المسلمين: من يبايع على الموت jejan duuba, namni wajji duutan jedhu. فبايعه عمه حارث بن هشام، ها حارث بن هشام في ودمام بن أزرق في 400 من المسلمين، namni 400 ammoo hadiisaniif je wajji dhumna jedhee duuba. ها فقاتلوا دون فسطاط خالد، bakka dukkaana sharaa Khaalid kana lolanii، أشد القتال. Wazaaduu anhu akrama zawdi Khaalid irraa deebisan jedhuuba. Walammaa injalat ma'arakatul Yamruuq, lolli sun yoggumaa adda raawwate, an dhaalika an-nasri al-mu'azzar, tumsa jabaa sanirra lilmuslimiin, kaana yatamaddadu alaa ardil Yamruuq, kunoo dachii Yarmuuk sanirra diriireen ciisuu jee namni sadii mujaahidiin askhanathumul jiraahu hamadaan izaabarra madiisa. Hum Haaris binu Hishaamii fi Ayyaash binu Abi Rabi'aatii fi Ikrimaa binu Abi Jahal achi jiran duuba. Fada'a al-Haarisu bimaa'in, gara jara ajaa'ibaati. Haaris bishaan yaammatee jira dhuguudhaaf. Falammaa quddima lahu, yogguma bishaan fidaniif, nazara ilayhi Ikrima, Ikrimaan ijaan laale jedhan, hin duune, amma dura ni jira. Faqaala idfa'uuhu ilayhi, Ikrimaa kennaa jedhan, kanumaa sakaraata jiru sun. Hasaabaan ajaa'iba qaban duuba. Isaa kennaa jee jedhuwa. Falammaa qarrabuuhu minhu, hogguma Ikrima dhiyeessan, nazara ilayhi Ayyaashu, Ayyaashis ijaan laale jee. Faqaala idfa'uuhu ilayhi, Ikrimaanis isaa kennaa jee jedhuwa. Bishaan waa xiqqishoodha, nama hunda hin geessu. Falammaa danawu min Ayyaash, yoggaa Ayyaash bira gayan, wajaduuhu qad qadaa nahbahu, du'e Ayyaash. Ka amma kennaaf jan karra boodaa kun. Falammaa aaduu ilaa saahibeehi, jara lamaanitti hoggaa deebi'an, wajaduuhumaa qad lahiqaa bi, du'an kunis bishaan hafe. Wayu'thiruuna alaa anfusihim walaw kaana bihim, qaraatiin Nabi Muhammad sakaraata mawtitti illee ni irraanfatan duuba. Qaraatii ajaa'ibaa nama qaraasisa. Wayu'thiruuna alaa anfusihim gaafa jiran qara'an san ufii dhabanii obboleessa ofii kennuu irraa dur guddatan san bakka du'atti illee irraanfatan. Namni waama itti guddate irra du'a malee akkanuma eega du'aa kaanii dhufee tokko kabiroo kama dhuubee nama naqee amananii du'an jechuudhaaf bara. Ufii agabanii wal nyaachisuu dur irra guddatan san yoggaa saahibni isaa bishaan laalee laa an haa dhabu isaa kenni jedhu. Asumatti bakka kana bakki kun bakka nama dhawamanii beeytanii namni bishaan dabarsuu ta'uu bara. Bishaan nama dabarsuun bakka ta'uu hima. Radiyallahu anhum ajma'in wasaqaahum min hawdil kawsari, rabbiin hawduma irraa isaan haa obaasu jedhuuba. Hawdin sharbatan laa yazma'u ba'daha, dhugaatii san booda dheebuun isaan hin qabne jedhuuba. Hishaam jenni. Haaris bin Hishaam jenni Haaris. وحباهم خضراء الفردوس، ربي آخر نوچا جنتا جدوبا، يرتعون فيها أبدا. عكرمة بن أبي جهل دبين ساكن فكاتي جدوبا. Namni gaafa dura inni nabitiin kusan laale aaraa dhufe duuba. Laakiin amma yoo bakka tana gahan ni araaramine, ufumaaf nama araarsu duuba. Ikrimaan ufumaaf rabbillee rabbi qofaa mi namaa ni araarsu duuba. Isin yoo dura jalaa ol eegalamu san itti aartaniimi akkasin nabi kuf tokko dhaabe goje, laakiin yoggaa bakka tana gahan namni nuti fayyee rabbiin akkuma itti fayyee duuba. Ikrimaa ibn Abi Jahl dubbiin isaa akkana fakkaatti ijaan duuba. Akkana hayaanni isaa ta gaafan islaamawiniitii fi ta eega islaamaweetis akkana fakkaatti ijaan addee kiyya. As bira dabarra wayyetta maraatu malee. Daqiiquma takka waan jibbitu rabbii jaalachuu. Daqiiquma takka waan jaalatu rabbii jibbu ammuma danda'u daqiiquma takka. Dubbii ajaa'ibaati, rabbii maa nu haa kennu jammaa ta'u. Sahaabaan kun jiruun isaanii kan bareede woo jiruu bareedu rabbi nu haa kennu yabbeessa. Jiruu achirraa ka'eetin achii deemnee akkanatti qo'ee jennee duniyaa kasaarree tuma maaroo taane hammuma haala ibaadaan mi'ooysu takka takkaa mi'aa ibaadaa kana gara du'a. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.